Haay gelee nagaa fayyaadhaami. Hedduu hedduu narraa bareedemi inumaa qoyuu waan Dubaay irraa dheengadda naa ergame tokko guyyuma 3 si agarsiisa. Argitee? Qarshii 500,000. Haay maallaqa maal dooraala malee dooraala giraama meeqa beektaa? Giraama 100 fi wayi. Maamaati. Maamaayee. Bilbila naasuu jira obsi. Ayya ayya wanni. Mee si deebisuu mee? Ayi fuulli kiyya immoo jechuun akkanumatti gis takka takka bar. Maamaati. Aboo maal maal dandee qabri jirtiti maal feetu? Bar waan biraatii miti ijoollee saahiboota kiyya bira dhaquu naa hayyame. Saahiboota kiyya bira hay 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 na bira hay jetii duraa deem deem hay inumaa saahiboota kiyya bira dhaqu bahi jetii duraa ga bahi. Dhiifama bar networkidha malee ani mute hin goone bar. Ayyee xiqqoo jeetiin si bilbila ayyee baay'ee. Boo kottu mee. Oo maamaati naa hayyamtee bakka. Maaliin si hayyama aannan siin jee naa danfistee? Danfisee haa qabbanaa'u jeetiin bara achi kaayee danfiseetiin jira. Hayyee deemiti kasala san sirra kaayi hanga kasalli qabatu qaruuraa shii hasanis naa dhiqee kottuti barcaa naa qopheessi. Maaluma isaa akkana mataa nama dhukkubsa. Uff. Biyyaa fi waraana buna fuute. Maal jette boo? Ammaan hin jee homaan jenne waan hin jehuun qaba. Inumaan gungumta. Gungume. Boca lafu dura. Qaruuraa isin dhiqaa barcaa siif hin qopheessa. Hayyeelee akkam nagaa jirtaa fayyaadha. Hay gammachuun maaltu narraa hafe wanti takka narraa nafne. Ana wanti hundi qophaa'ee taa'een si eegu jira barcaa dhaleessu jira jaarsi kiyyaa waan hunda qaruuraa shishaa dhiqee jira kasalli ibiddarra jira atummaan hin turin geelee dafee koo. Dalayduu dalayduu maal? Kana jazbaa fuudhee wanni mana kanaa qallabuuf maal? Dalayduun lama mana takka keessa maal gooti hoo? Isa maaliif hin fuudhe geelee an? Hayyee hayyee bakka hin turinaa daddafe kottu hayyee. Aboo dhamaa laal hogga geelonni kiyya dhufe miila takka kilaasii keessaa gadi hin fuudhin ulaa gad cufii gad taa'i bakka takka olii gadi hin sosoo'in fuula bajjaa kan argee eenyu mirqaanaa miti. Uff. Danfisee shishaas bitee qaruuraa shishaas dhiqee. Dhiitee wanta faafaa gotee barcaan. Deemee taphadhu. Namummaan egaa ergama jiru. Egaa ammoo hunda godhee deemee taphadhu. Nama haadha fiiti fuun ergamneetu jaartii tujjaara akkasitti gajjee ergama. Egaa iyyaa nama kutan. Bari dhiira tana control godhuu fedhe. Bara akka feete gooti bara dhalaan tun bara ittiin beektu malee. Bara dhiira tana baatee beektaa jechuu feete dhalaan. Maallaqumaa qabaattu. Waan takkaa fuun ergamne kana akka feete gooti dubartiin tun. Haykuu malla. Maallaqa faa qabaannaan san biratti. Gin akka dhugatti amma akka dhugatti. Haadha itti hiitee olii gadi hin deemte. Akka dhugatti akkasiin ergamaa fi amma ishiin teessee. Akkamitti argama? Maali Shishaa maal ergamuun rakkoon qabu bara. Qaruuraa san dhiqi. Bar dhumarra bari kilaasii keessaa gadi hin bayinii jetteeni bar. Gadi hin bayinii fuula kee kana gisee arge mirqaanu. Egaa waan jiraatire. Wanni kun waan jiraati. Namni dhiirti hin fuudhin warri heerume hundi akkana jiraatu jira. Akkana jiraatu jira. Bas haala ergattu. Jireenyi kun ergatu jiraa yookaan jette seenaa jechuudha. Amma hanga yeroon dabartu. Hanga yeroon dabartu shishaarraa ka'uun miti. Aannan danfisuun maatii miti. Waan takka maatii miti. Rabbi maallaqa siyaa kan nu caaltu. Hin fedhan osoo. Dalaytuun qabdu jennaan dalaytuun maal godhaawi? Inni maali? Maaliif hin fuudhe? Inni irraa qoqqobu. Maa Innaa silaa keessa boo'u jiraata. Osoo silaa keessa raajii faan jiraatte. Dubbii dubbannaa ari'ameera. Kanatti gaaf takka ammoo wanni kun waan nama yeroo hedduu manguddoon jettu namticha tokkotu jaartii isaa qoraan itti guuraa jaan kan waan hunda godha jaan san jalaa duute. Gizee hunda qabrii ishirra dhaqeeti bu'aa jaan osuma ja'uu fuudhee jaan beeyte ta biraa. Gizee fuudhee ja'u hogga fiigee qoraan fuudhuudha. Aboo kun dalagaa kiyyaati maal goota hogga achi fiigee nyaata dalagu aboo tun dalagaa tiyya jee waa hunda dhorgite jaan ta ammoo boodarra fuudhe tun. Dhumarra dhaqeetii qabrii qaallittii sanii ibidda irratti shidee jaan. Edaa ibidda keessan ture jee. Qaallittii ibidda irra shidee jaan dhaqee. Yooniif laala sun yooniif fedhinnaa isaatiin jaalalaan ta'e. Amma kun. Ni barsiifatte boo fedhinnaa maalirree? Awo dubartiin bar smartii bar silaa itti beekte dhiira tana. Amma irra guddin karaa diyaasporaa kanatti akkas. Tana hunda beeki heerumuu qaba. Viidiyoo itti aanutti. Nagaame. Nagaa. Fayyaadha. Fayyaadha. Nama jirta? Nagaa. Baddee. Amma jirra boo baatee eessa baddisa? Hin jira waan isa alhamdulillah. Zabana kana jaarsa kee tokko bakka tana bu'ee. Jaarsa maal? Jaarsa hangoo? Maal? Jaarsa Eh? jaarsa min zamaan wal dhiifne moo jaarsa. Aboo, dheengadda wajjin jirtan? Toraasan baantaa mire. Dheengadda wajjin jirtani? Akkasuma bar maqumaaf malee waan tokko wajjin hin jirru bar. Maal rakkoon? Boo nurraa dhiismeen san isaan ish maquma isaallee natti hin kaasin. Hay maal mutaate obboleettiiti jaarsa kiyya jettee maarree kiyya jettee sooshaal miidiyaa kanatti maxxansitee isaa qabnu godhe halkanii guyyaa uumama keetii haasaa miidhanatti asis maal hin kanatti dheengaddumu torbaan dabre kanaaf hawaayee keessanii asii sooshaal miidiyaa irratti lafatti bakka deemtanii waa'ee keessanii haasaa turtan. Maali hoo ati isaa si ergate hoo bakka isaa afaanuma isaatiin taatee haasa'u jirta. Innis akkuma kee kana afaan mimmi'eeffatee sun bar ilma namaa seete bineensa sagadee ajaa kanaan nama godhee bar dhamaa waan takka kophee guyyaa takka uffate baatii meeqa uffatu ajaa mana nama waliin seene sababa isaa arrabsamee sababa isaa Homaa- waa meeqa deemu yaa kee an maquma isaa natti hin dheenan maquma isaa natti hin dheen kana jazbaa. Yaa obboleettiitii namni dheengaddumaa akkasii wajjin nyaattanii wajjin jiraattanii jaalala jettanii namni hundi isinitti hinaafaa ture. Har'aan tana wal lollee jettee waan dila kana waggaa akkana jettuun jaarsuma kee akkasii jaalatu saniin siriidha wanni kun. Si ergate. Maal jechuudha? Si ergate. Si miti. Ergaa miti gaa. Isa taatee maaliif natti isa keessa naasa'u jirta? No, akkasii miti. Isin hundinuu warruma akka oliiti. Atuu isuma na fakkaata. Tasgabbaa'ee obboleettiitii yoo namni walitti isin araarsaa maa akkana godhata? Haa saayiba. Nagaa fayyaadha. Hawwa isa baddee. Numan jira. Nagaa. Duuba akkami? Hawwa akkasitti. Nagaa fayyaa, maal tooroo? Wallahi alhamdulillah. Boo. Ah. Jaartii ta'e takka fuula garreeti. Jaartii maal? Haa itillee immoo. Aboo nurraa dhaabi haasaa jaartiin natti haasa'inaan jaartiin qaba. Atillee immoo maal rakkoon teessanti? Dhiisi narraa jaartiin qaba maqaa na balleessitee eessaan itti seene jee san tortortuu. Aboo tasgabbaa'e. Maqaan na badee akkan dhalaa biraatis hojii sin jiraanneen ta'e eessaan guyyuma abaaramaa akkamiin miciyyoo sanii wajjin guyyaa mana takka seene. Obboleessoo. Falfaltuu. Atilleen ishee wal qixxaatta akkuma dhalaa ta'e. Kijibduu dhamoo sun. Dikeedha sun. Tiboo ishiin addatti waan biraa himatti namni tasgabbaa'ee wajji gattaa'ee maal natti himina ani isin gidduu taa'ee dubbii fixuu hin dadhabe maaluma taatan. Maal na jidduu dubbii fixa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ishiin adda bayan. Barboonaan nama godhe bar. Barboo nama hin fakkaatu bar jaldeessa fakkaatee bar gaafa dhuftu bar. Huccuu naatti kaa'e bar boo. Aboo namni taa'i. Wayi wayi maqaa kee na balleette. Dhuftee maal jettee sitti himatte? Jechuun wal dhabnee jette gaa alhamdulillah waan dubbanne. Namaa sun. Aboo Nama. ishii waaqa keetii kana wanti hin jenne waan gaarii si dubbatte. Buhoo namaa. Taa'i taa'u Buhoodha aboo walitti isin haarasa dubbii tana isin gidduu laalleti. Ta'a namni wajjin jiraataa ture maqaa wal balleessuun sirrii miti. Ishii xolii gagganda keessa deemee maqaa na balleessa. Anoo mana meeqaati duuba maalitti findiisa? Hayyee egaa addaan baatanii maqaa wal balleessinaa. Atis nagaan jiraadhu ishiinis nagaan haa jiraattu. Maali maqaan ishii hin badu kun maqaa badu ishii ka qabdu maqaan ishii silaa bade gaafa duraa badu namalee bar dhiira meeqa hojii turte dhiira meeqa akkana dhiiga dhaabdee nama ishii irraa ifajjeese hundaa jira. Aboo, si haa obboleessu. Alhamdulillah Dubbatin rabbiin deem. ishiin adda na baase. Deem maqaa. Hayy siboo siboo nama ajaa'ibaatii qabu. Dabalumaa akkam keessa jirra. Namni jireenya waliin qabaachaa ture. Jaartiitii jaarsa kiyya jee bareedaa kiyya bareedduu kiyya jee jarri kun akkatti wal faarsaa turan. Arra addaan baanii jaanii torbaan tokko keessatti garaagarummaa torbaan tokkotti namni waan diraa kana kana waltee waa'ee walii haasa'u maal barbaachisa? Addaan bahuun duruu jirti. Walitti dhufuunis duruma jirti. Tadabara kanaatu maali amriin? Namni hoo jaalalti addaan dhumtee addaan ba'e maali? Maqaa wal balleessuun? Maal mun jee dhaloonni kana? Abboon hundi caalaa kana naasaasan. Namni qorii takka harka wajji kaa'e wajji nyaate wajji dhuge. Adda ba'uun numa jirti. Waliin jireenya akkuma jirutti adda ba'uunis ni jira. Everything numa jira. Hammeenyi waliin haasa'uun faayidaa yoo qabaate silaa rakkoo hin qabu. Ni haasa'ama. Yaa. Wanni sun nama ati hamattu san caalaa ati akka si miidhu ni beekta. Hedduu nama miidha yaa. Yaa nama birattis gatii qabda. Ilaalcha kan kee madaalchisaa akka jirtu. Yes. Sammuun kee madaalchisaa akka Qaawa namaa kennita. Kun ammoo waan babal'atee jirudha. Waan akka Amma akka faashinaa ta'eeti. Yaa. Akkasii. Beekaa kabajamtoota daawwattoota keenya waan kana hoggaa jennu namuu waan kanarraa walaba jechuu barbaanneeti. Namuma qaba jechuun waan uumama. Akka namuu keessatti if laalee waan akkanarraa if qusachuufi. Waan sanirraa jechuun yoo duraan 100% kan gootan taate 50tti. Yoo duraan 50 kan gootan taate 25tti. 25 Dhabamsiisuu qabanii. 15. Akkasitti dhabama. Ta'a. Yaa namni wajjin jiraatee. Faayidaa hin qabu. Nama saniin adda baatee deemtee nama biratti nama san komachuun I think yeroo san aaraan feelingii keessan tasgabbeessuu dhaaf jettee maybe dubbachuu dandeessa. ግን faayidaa hin qabu. Namummaan ati biratti haasofte sun boruu madaalan taanii ilaalcha Isii kana akkasii kana. gara biraatiin ammoo namuma duraa wal jaalattee wal kabajjee Wajji galtee. jireenya kee hamtuu fi wanti wajjin Iccitii dabarsitee kee yoo namni iccitii hunda dabarsitee walii kennitee waan hunda waliin goote arra wal dhabne jettee. Waan hamtuu walii haasa'uu fi kun hin barbaachisu. Tokkoffaa, namni gaafa dura wal dhufu wal turuu fi addaan ba'uun illee akka jiru beekuu qaba. Beekamaadha. Gaafa addaan baate immoo hamtuu nama sanii hoggaa haasoftu, wanni ati hamtuu namicha irraa haasaa jirtu jireenya isaa keessa turte, wanni ati gaafa san inni qabu, gaafa ati waliin jirtu san gaafa himtu, waan san waliin qoddachaa turte bara tura. Fakkeenyaaf, hammeenya gurbaa yoo qabaate, gaafa hojii sun gaarii ta'etti mul'ate, ati hojii qoddataa turte. Namichi yoo qorgotaa ta'e, yoo hattuu ta'e, waliin waan inni hate wajjin nyaataa turte. Kuni waan jireenya gaafa waliin jirtanii ta'u inni godhaa ture guutuu waliin qoddatta, waan hamtuu irraa haasoftu hin qabdu jechuu barbaade. So Waan xiqqaan laala si galee. Hoggaan sin jiru matuma kiyya irraa kaasee abbuma feetee haa ta'u jeetii waan akkanaa takka godhuudhaaf hin ulfaatu itti. Jechuun bakka Ammas yoo gaafa naafati wajji, fakkeenyaaf dhiira fi dubartiin tokko waliin jiraatanii, takka saahiballee ta'uu danda'a, beekan waa'ee keetii yoo isin lameen amma gaafa walitti saahibaa san waa'ee kiyyaa haasoftan, hamtuu namni tokko isin keessaa takka namni tokko haasee, gaafa isin lameen waliin dhabdan ati dhuftee natti himta. Gaafa san kana isin jettee barga. Gaafa wajjin jirtan sammaa wajjin na hamattaa, arra isin lameen addaan banammaa dhufu. Sirrii miti wanna kana, akkana akkana, gaafa sanuu akkana akkanatti hin jee, gaafa sanuu akkas godhe. Gaafa walitti nagaa qabdan maaliif dhuftee naan himin guyyaan itti? Maaliif dubbii jalaa qabdaadha gaafa san? So kunilleen sirriitti ilaalamuu qabaa beeka. Ammas namni akkanaallee ni jira, by the way. Namoota tokko tokko jira smart. Dhufee aboo barbirraan waa akkanaa si birraa kan si jira. Siin jedhu hin beeku gaggam. Bara hin beeku. Soogis takka takka namoota akkana jalaa ta'ullee hin bareeda. Hedduu bareedaadha. Osuma beektuu hamtuu san dhageessee hojii fi baasuu dura hin beeku, hin dhageenye naan hin jenne gaggama jechuun nama jirti. Bareeda, akkasitti irra bareeda ammas. Akkasitti. Ammas namicha dubbii wajjin waan san godhee deemee biraaf himuu fi namicha inni dubbii biraaf fidees garaagarummaa tokkotti adda addatti ilaaluun hin barbaachisu. Jara tokkuma. Badaan biroo kana kanaa kan Eega hajjuu yaa. Hunda caalatti immoo namni amma hiriyummaan alaatii fi bultiin garagara. Bultii jechuun jaarsaa jaartiin mana takka keessa wajjin galtanii waa hundi waan maatiin ta'e, waan maatii teetii wajjin taane, haadha abbaa keetii wajjin taane, isaanii hojii tahanii waliin taatanii eega taatan booda ala baate akkasitti akka nama bakka najisa wayii tokko tokkotti nama waliin turte bar wajjuma jiraatte maa guyyaa takka hin taane nam feetee gammachuu wajjin jiraatte ka waliin waan dila takka dabarsite bifa saniin darajaa saniin wal ibsuun hedduu fokkotalleedha. Amma faa hedduu hedduu haalli waliin jireenya. Waa'ee nama sanii hamtuu yoo hime akka waan jaallatamanitti ilaalan. Hawaasa keenyaa badee jira. Namni keenyas hamtuu dubbatteef keessa hin godhu. Wanni tun Silaa ignore godhamuu qaba namni waan akkasii haasa'u. Kana ignore godhamuu qaba. Maaliif beektaa? Keessa dhowwuu qaban. Sinis irraa arra silaa. Takkittii si afaan hin dhooyin ammoo sirraa. Amma namni jaalatamu nama lukkee dha'u, nama dubbii deddeebisu, nama waa himu. Maaliif famous miidiyaa gubbarra? Eegaa tan yaa. Maa wanni kun guddatee himaatu wanni takka ta'ee jira profession. Profession galii ittiin argatan. Galii itti argatan keessaa tokko ta'ee jira. Dhuftee sun nama maallaqa itti baasee fuudhee akkana godhe jettee dhuftee haasa'uun gurupii qaba. Abshiir obboleessa kiyya, tasan caaltu si fuuna. Si cinaa jirra. Yaa, dhugumatti wallaahi hedduu waan. Sadarkaa publicaatti amma wanti kun waan sirriiti jedhanii dogongorra sirriitti dogongoru jirra. Eega. Namni likkitti dogongoru. Kanuu wanni si ajaa'ibu, namummaan dhufee boonna kun sirrii miti, nama waan akkanaa hojjete barsiisanii dhiisi namni jiru illee jiru, yoo jiraatee itti duulamaa nama. Dhaga, dhaga. Likkitti dogongoru jechuudha. Kanaafuu waan akkana yaa akka mastaawwaatti. So waan akkanaa kana Ilaalaa namni hundi ni qaba, mala abaluu fi abaluu qabu osoo hin taane, xiqqaa sadarkaa inni qabutu amma hundi isaa xiqqaa fi guddaadha malee namni ni qaba. Kana immoo namni hundi akka daawwititti waan kana keessatti daawwachuu qabna. Namni qulqulluunis hin jiru. Namni hundinuu qulqulluu miti. Namni guutuun hin jiru. Yaa wallaahi hundi nama abbaan fedheewu uffanni uffattee ati deemtuu fi manni ati keessa galtu waan dilla takka qabatee ta'anii, so saniif keessatti if ilaalaa jennaan. Mee kan itti aanutti illee ilaallee haa deemnu. Laal, qarshii 100,000 itti kanneetuma 5,000,000 gara fuudhu. Waan namaa natti himaa hin oolin. Duuba waan eenyutu deema? Dhiisii lub. Waa'ee keetii waan himan qabdaa? Waan himan qabdaati? Waa'ee eenyutu deema? Lukkisuu kana dhiisi. Waa kijibuu, waa lukkisuu akkana asuma dhaa. Maal kan afaan qabaddeetiin ta'a? Laa usii deema. Waan tokko sun Soo deemu, deemu. Manna kan kee mana hidhaati? Way maal mata namni kana? Siifin kafalaanii usta achitti waan kijibiin. Egaa kana jira. Bareedu rakkistee bareedu cinqitee bara akkanatti fuutee bara qiiqitti goote. Ka dhuunfaati moo ka hawaasaati silaa bareeddu? Eenyu baanta boo gadi galoo? Wayne balaachoo aboo aboo maal mujrimni kana baatee ah hawsaa himi afaan kanaan hin jirjirinii hin jee gumee kan itti Jarjaru. Manuma kiyya dheeyxee waa takka dubbatte. Akkamitti hin dubbanne kan maal dubbatte akkamitti aboo manatti waa mana kasii gootee waan oowwaa shushukumtee wanti goote malee hin hafne hay la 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 awwanumatti diimatee akkamitti keessu kottu akkamitti keessa lama nama jira kottu ni yaada. Waan dubbatin gaa mana kiyya dheeyxe. Rabbi si qabe. Aboo Waan takka hin dubbatin. Boo manatti. Akkuma dalagatti waa irra bu'e akkanuma uuma kanaa jira. Waa atis gowwaa na ta'e reefu waan jette garuu qofa qabdaa. Sabarati bar shaaxiraa bar gilmoota takka takka waa himta malee hadaraa gaa waan himin gaa. Egaa waan khayrii malee ni mu'an waan khayrii garuu hin dabartu. Garuu ahoo akka malee si dhoottee kam jiru maal namni kana Makalaakaa afaan buune irra. Yoon ubba duraa waraanaati. Ee makalaakaa. Ndalaa- Lakki lakki yoo makalaakaa hin ta'in dubartiin akkanaa jirti. Boo waan qalloo kanaa duraa nu sodaadha deem deem. Namoonni jiru miti? Ni jira. Ruuhi. Ahoo si dhukkubu jira? Ee wallah. Yaa fayyaadha. Yaa galatoo. Fayyaa jirtanii? Jira alhamdulillah. Maal taate? Bakka dalagaatti sibiilli tokko asirra narra bu'e. Duuba akka meree baateere? Ee behe. Sun bari ispoortii nyaadhaan duraan shagga'e. Maal isin jee? Maal isin jee? Na sattanii isin hin jenne? Taphadhu Bu'aa duuba maal kana godhattu? Isii taa'e. Maali hoo maal asaastanoo maali rakkoon maal? Awoo gurbaa waan hawwituu fidiiti shushukkumi hoo hin hafneerre nan bifne akka inni jiru guyyaan hin gartu. Humaatii miti har ni taphata. Eenyutu nan bisini maaltu maal ta'e maaliif natti hin himne hoo isin? Wallaahi kan haqa rabbiiti. Ani garatti waa qabatu beeku ni beektanii miti an garaan kiyya malaa xaraa duraanu waaqa rabbiin diimaa miti. Mucoota akka dhee gombisee osoo inni afaan kanaan lafa lafa jiru mucoon dhoottee kimbil goote. Hai. Mucaa takka haakima geeffadhu takka furmaata itti barbaaddu. Dhalaa maal? Dhalaa maal? Boo maal haasa'u jirtan? Dhalaa maal? Hai saahiba maal isin jee? Na sattari isin hin jenne. Kijiba. Kijiba yaasa moo kun dhama'aan kanumatti haasa. Kai deemna irraa mana kiyya. Kijibduu. Kijiba maal? Aboo kijiba maal? Ati eessaa akkana taate duuba inni eessaa kijiba yooniif dila kana akkamiin namni nama kijiba bira taa'ee akkamiin kijiba? Akkamiin kijiba inni? Dhalaa cafaqe. Kunoo otoo inni wanti jiru eenyu kijiba? Anaa kijiba. Si kijibee. Boodee amati kijibdu dhalaa jala deddeemtee afaan hin badin osoo hin jiru miciyyoo itti iyyitee afaan bantee onoo miciyyoon libisi gootee kaate sababa kiyyaan lubbuun isa baate ati laal jaarti jettee kana jezbaa kana wajjin mana galtaami kana atilleen irra deebiiti mana kanatti cafaqe kana jezbaa laal osoon adabadhu miciyyoon tun federaala fakkaatti jehuuni miciyyoo takkatti afaan banee miciyyoon lep har'aan tana lubbuun mana kanatti gale galuu isaatiifu rabbi galatoonfatuu qabda kana jezbaa ilmaan har'a bitaa boo mana keessatti Sareen deemta moo hin deemtu? Sareen duraanuu mana Deemta ibitti moo hin deemtu? mana ibitti Kijiba nama yaasa. Deemta moo hin deemtu? Na jalaa deemi. Deemta moo Kijiba yaasa, kijiba. Taa'i taa'i. Gad taa'i. Taa'i laal. Suutuma gad taa'i. Gad taa'i. So namni tokko tokko wanni kun nama bakka silaa qabxii itti darbisiisuu hin qabnetti namni tokko tokko jira taa'ee jala deemetuma waan dhoyfamuu qabuu fi waan dhoyfamuu hin qabne adda adda. Wanni kun wallaala irraa moo gowwummaasi? Namichi gowwaa haa ta'u ati garuu isaa filatu irratti smart ta'uu qabda re. Ati namichuma si jala deemee waan ati dhoysu A B tante si jala deemetuma himi. Shuuf. Akkana akkana ta'e. Namni nama akkanaatu hojii maaliif rakkata barni qaba saahiba akkanaa bar nuti suma qabnaa misa. Maaliif adda baane maa rakkanne duuba hojii. Garaan kiyya malaa xadha jee. Bar nam tokko tokko miskiinummaan isaa amma nam tokko tokko gowwaa jira isaa waan akkanaa godhu. Bakka gowwaa harkaa faa baatu. Erga jeefaadha. Isaa miti harka beekaaf hin jaa jeefaa. Eh, beekaaf hin jaa. Abaluu faa jee as qayyasuu faa yaala waan Amma namoonni akkanaa kun duuba dhibdee dhabu. Namni akkanaa kun nama namni maaliif namni saahiba ta'an beektaa? Nama gandaati, nama jireenya kee keessa haaluma hin taane tokkoon dhufee si wajji jiraatu malee saahiba akkanaa namni qabaachuu qabu fedhu inuma hin jiru. Yaa namoomuma ta'uuf malee namni kam jechuun namni hojii gizee jirtu laal citiin kan kee nama saahiba taatanii amma nuti nama Amma namni hundi ifirraa si eega utuma saahiba namaatu taate Yaa, waan namni iccitii walii akkasii wajjin qooddatu haiboo akkana bara rakkoodha. Rakkoollee guutuu. Duuba namoota akkanaati hojii namni akkamitti danda'ee jiraata. Ni jira namoonni namoota akkanaati. Hedduu ittiin miidhame. Nama hedduutu ittiinis miidhame. Ittiinis waan waa godhuu osoo danda'u. Oo wallaahi ana mana Sossoo'uu dhabee. Fakkeenyaaf wallaahi dhugaa rabbiiti ani waa gara kabajuu Kabajuu hin danda'u. Inni akkam goota. San booda maali namni biraatis wallaahi bara abaluu kana dubbii takka garatti namaa qabatu hin beeku. Bakka waa hunda adii beekaatiin jaa namni nama support godha. Yaa nama gaariitti beeka ree inni san godhuu gaariitti beeka. Waan gaariitti. Egaa nama akkasa godhuu jira. Akka seeratti sirruma. Waan takka dhoofatu hin beeku. Waan hunda adii adii dubbata. Jechuun Ilmi namaa iccitii qabaachuu qaba. Waan dho'isu qabaachuu qaba. Hai, akkamiin sirri? Haa wallahi caaltuun ta'eetu miskiina. No, miskiinum. Garaan No. ishee adii. No. Innaan ta'u takka faayyu. Afaan Dubbii irratti mudannoo takka yaadadhee. Nama tokko tokko keenya dubbii takka hime waa'ee nama wayii. Hoggaa himu namni sun nama komedii wayiiti, nama waan ta'eef nama guddaa illeedha. Abbaa ijoolleen isaa gurguddoodha. Hime beektaa. Inni sun eeguma dubbiin afaanii baatee akkana hoggaa yoo cinatti arge. Keessa bira yeroo kun nama dubbii himu beektaa. Yaa abalu jenna. Yaa silaa hilmi yoo lisin jee himuun dhiiftu rabbii kee sodaadhu edinuma garaa bulfadhu. Carruma takkitti garaa bulfadhu. Carruma edinuma qofa kan egaa dura itti himuu deema egaa akkana jee bargaasee amadde. Amma hin himin yoo naan jaaniin irraa natti ulfaatti. Waan takka yoo amananii natti hin himne hin himin jennaan na dhukkubsiti wanti sun. Wantu malee. Jechuun hin himus garuu na dhukkubsiti akka dhugatti. Waanuma hin taa'e akkana jechuun bara. Inni muree. Kanaaf irraa seenaa jiru irraa eegi. Ati walumaa galattu wanni himanis ni jirti yaa. Wanni himan ni Wanni jirti. himan bakka wanni himee wanni haasaan ni jirti yoo si miine wanni sun himee kabajaa kee ni rifne. Amma duuba innis bar wanni inni waan ay bultii tam diinuma sirreessita ganuma ittiin deebine bara. Habala quuftee dha yaa direeti laa ulee quuftee dhuftee amma laata akkasii Jaartii ta'e biratti. haa himu. Dhalaa biraatti wanti otoo inni wanti wanti ja'uudhe. Ganaa ittiin deebitu. Yoo dhalaan nuti fayyadu. Ganaa Dhalaan tumuu qofaa miti maal irratti tumtee jira. Maala tumtee jira. ni lakka feree. Egaa kanaafuu bultii isaanii keessa rakkoon dhufte ciqiciqin dhufte. Dhiifama jaaree bakka. Miidhaa walumaa galatti waan inni himuu hin barbaanne maaltu jira ofii namsiisa. Namitti takkaatu gaaf tokko kiyya afaan kanaan nama hundaan hin jaa nama hundaan waliin lola ganda hunda wantiidha. Garaa keessaa garuu hin qabu jennaan namichi maal jeen nama waa beeku hayyuudha. Yaa obboleettii xiyyiin. Xiyyiit illee hin jeen waggaa dhukaafte booda garaan ishee qullaadha. Eega takkitti baaruun sun keessaa utaalee abbaa san dha'ee ajjeese booda kaafu kun xiyyitii keessi ishee qullaadha homaan qabdu. Kanaafuu garaan kan kee qullaa ta'e afaan kee yoo xiyyitiidhaan dha'ee nama ajjeese maal faayidaa qaba jeen. Mammaa isaa jira mallee. Mucucaatee ni deebi'a. Arrabni mucucaatee hin deebi'u. Mucucaate immoo. Hin deebi'u. Kanaafuu akkasii gocha keenya tiifachuu hariiroo hawaasummaa keessatti obbolummaa keessatti jaarsaa jaartii keessatti wantoota xiqqoo osoo nuti hin beekne guddatanii bultii namaa diigan hariiroo adda murantu jira waan ta'eef jecha wantoota kanarraa if qusachuu sagantaalee kana keessatti akka if daawwattan barbaanna. Hanga torban sagantaalee biraa qabannee dhiyaannutti sagantaalee Forex hafanii wajjin turtii gaarii isin jecha Forex subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa, nagaan tura.